kun sagalee qeerroot. Sagaleen qeerroo torbaanitti guyyaa sadii diddaa ummata oromoo fi saboota cunqurfamoo empaayera biyyattiin mara akkasumas shira mootummaa abbaa irree wayyaanee kan gabaasudha. Kun sagalee qeerroot. Sadaasa 17 nageenyu badhaadhaa harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffatoota keenyaa kabajamuuf jaallatamoon. Kun qophii sagalee qeerroo kallattiin Oromiyaarraa tamsa'aa jirudha. Guyyaa har'aa keessummeessuun sagantaa waliin kan jiru an Urjii Sabaati. Sagantaa keenya duraa duubaan isin biraan ga'uuf akkuma beekamu jalqaba oduu isiniif dhiyeessina. Ittaansine immoo ibsa qeerroo bilisummaarraa dhihaate karaa jaal hariiroo jorgoo isin biraan geenya. Turtiin keessan nufaan akka ta'uu isin afeera. Akkasumas qophii addaa seenaa goota Biishee Garbaa kutaa shanaffaa waliin ilaalla. Nu faana turaa. Itti daballees wallee warraaqsaas ni qabna itti bohaara. Hangafoota oduu. Waraanni wayyaanee naannawaa daangaa jiru sakatta'insa geggeessuuf ifaajaa jira. Waraanni ishee irra caalaan immoo qawwee ishee qabatee godaanaa jira. Godina Shawaa Aanaa Midhaaqinyiitti uummanni walta'ee finciluun dhagahame. Paartileen mormitootaa filmaata bara 2005 irratti hirmaan jechaa jiraachuun isaanii addaateera. Yuunivarsiitiilee Oromiyaa keessatti argaman tokko tokko waraana wayyaaniin marfamuun isaanii ifa ta'e. Kanneen hangafoota oduuti. Babal'ina oduuf jaal tokkicha murteessaa. Waraanni ittisa wayyaanee naannawaa daangaa biyyattii kallattii garaagaraa irra qubatee jiru waraana falmattoota bilisummaa fi walabummaa kanneen akka adda bilisummaa Oromoo fi adda bilisummaa Ogaadeen akkasumas dhaabbilee dimokiraasiif haqaaf falmina jedhan kanneen akka Arbanyoch Gimbaarii fi TPDM yookaan Tigraay Piipil Dimokiraatik Muuvmant fa'a irratti sakatta'insa gaggeessuuf jecha waan qabdee gadhiiftu wallaalaa jirti. Sakatta'insa kana wajjin wal qabatee uummata naannawaa daangaa biyyattii irra jiran akka malee dararaa jiraachuun hubatameera. Isinitu dhoksee nyaachisaa jira bakka isaan jiran ni beektu nu agarsiisaa jechuun uummata irratti miidhaa gaggeessaa jiraachuu gabaasaan sagalee qeerroo addeesseera. Dararra waraanni wayyaanee uummatarra geessaa jiruun kan hin gammanne miseensonni waraana wayyaanee waraana uummatarratti tarkaanfii fudhachaa jiru kana irratti dhukaasa banuun uummata irraa qolachaa kan jiran yoo ta'u yeroo ammaa naannawaa daangaa biyyaarra qubatanii kan jiran waraanni wayyaanee sababa tarkaanfii uummata irratti fudhatamaa jiru balaaleffachuu fi ammaa booda waraanni ilmaan TPLF'tiin hoogganamuun dhaabbachuu qaba jechuun wal haleelaa jiraachuun mirkanaa'eera. Kun kanaan osoo jiru waraanni wayyaanee keessaafuu ilmaan Oromoo ilmaan uummattoota Kibbaa, Somaalee fi Affaar, Gaambeellaa fi Beenishaangul Gumuz meeshaa waraanaa isaanii hidhannoo guutuu qabatanii miliqanii qe'ee isaaniitti deebi'aa akka jiran gabaafameera. Waraanota qawwee isaanii fi hidhannoo isaanii qabatanii miliqaa jiran keessa ilmaan Amaaraa fi Tigrees akka keessatti argaman ibsameera. Oduu biraatiin godina Shawaa dhihaa aanaa Midhaaqinyii keessatti qotee bulaa fi uummanni aanichaa hundi wal ta'ee tokkummaan ka'ee fincilaa jira. Uummanni aanichaa lafa keenya maqaa investimentiin dabarsine hin laannu jechuun ifatti hiriira ba'ee wayyaanee wajjin falma gaggeessaa jira. Gaaffii abbaa biyyummaa uummanni kaasaa jiru dura dhaabbachuuf wayyaaneenis gamasheetiin uummata hidhaatti guuruun doorsisaa jiraachuun addaateera. Kanneen keessaa Barataa Tolasaa Tashoomaa, Barataa Kutaa Kudhanii, Barataa Darajee Araarsaa, Barataa Kutaa Kudhanii, Dirribee Marshoo, Barattuu Kutaa Sagalii, Mangistuu Masfin, Taarikuu Guutee, Biyyeensaa Dhibbaa, Tasfaayee Biyyeensaa, Mokonnin Mirkanaa fi Qixxeessaa Raggaasaa ganda weennii warra hidhaan dararamaa jiran keessatti argamu. Filmaata dhufaa jiru kan bara 2015 kanaaf paartiileen mormitootaa hundi isaaniitu filmaaticha irratti hin hirmaannu jechaa jiraachuun dhagahame. Paartiileen mormitootaa kun filmaaticha haqa qabeessa ta'uu isaaf wanti amansiise tokkollee hin argamne jechuun tarkaanfii filmaaticha irratti hirmaachuu dhiisuu fudhachaa jiru. Tarkaanfii paartiileen mormitoota kanaatti naasuu guddaa irratti kan kufan aangaa'onni wayyaanee haala kana ilaalchisee imbaasii Ingiliz wajjin marii gaggeessaa jiraachaa akka jiran saaxilameera. Yuunivarsiitiileen Oromiyaa keessatti argaman tokko tokko waraanaan marfamuun isaanii ifa ta'e. Nuyi qeerroon wareegama barbaachisaa ta'e kamiyyuu baafnee Oromiyaan ni walaboomsina. Qotee bulaa keenya lafa isaarraa fonqolchanii kadhataa taasisuun haa dhaabbatu. Biyyi keenya halagaan hin hoogganamtu
afan guddan afan biyitti afan oromoti afan oromo afan biyole sata uqa ba kanjedani fi kan kana fakkatan adanno won mora university le kesatti fi alatti mamattamfamu isatin karrifatan wayanonni mora university harmaya university jimma university adama fi university ambo marsani akajran eramera ballin odu kana calatti website qero bilsuma www.qero.org ilalu dandesan odun kenya harra kanuma kopile afan wajin turtigari. Waita umanni addunya sagale kenya daga hajiru kanatti jabanne qabso kenya daran yofinin sene nimilkofna ibsa qerobli summara be motumman abba irreweyane ideology socialismi digde ideology capitalistota dirirsuf kakatte irbu sente biyota dureyira gargars argatte motumma abba irre akashe dargi digde irgetaita irretti olhitatte jalqabe ideology sirna capitalistota dirirsuf irbu isanif galtestae sirna dargi digde sirna demokrasi dirirsuf ummatatti qaqa turte ganun biyetti irretti sirna socialismi kambra dirirsun china fa wajjin waltahun akkata addateen dinagde biyetti guututi to'anna ishe jalatti galchun ishe nibekama kun malif ta'ajede namagaffi karanaga gafate kamifu debin debiu rasasada feda ummata biyettif otointane feda biyota dureyif kan dursakennitu wayyanen shorokesitota farren USA yokan United States of America ta'an America gargaren warana jechun gogomsite gargarsa garagara gurrechun humnashe cimsatte ummata cunqurfama kan ittin jilbeffachisun bekamtu wayyanen yero har'a toftan shehundi jala satlame dirre irretti hafajirti sirni gababilisa biyetti kesatti hojjechu deddabe dinagde biyetti marachera wayyanen qama shororkesitota waran otointane matuma ishetin shororkesitu taunshe ija michota she fula duratti satlamera wayyanen gama mirge dalanama kabajufi nagafi tasgabbi busutinis gocha apartheid daran ilman oromofi lammile biyetti kanirratti gaggeessa jiraachunshe ummata addunyaa duchisiisaa jira kanarra ka'uutin biyyootin tokko tokko no democracy no aid jedhani gargaarsa irra dhaabaa jiru gabaasa dhaabbata mirga dhalanama falmuun beekamu Amnesty International jedhamu kan bara 2014 qofallee yoo ilaalle gochaa wayyaanee fi maalummaa wayyaanee ummata addunyaaf saaxileera Amnesty International wayyaanen daa'imman manguddootaa fi dubartoota dabalatee bara 2014 keessatti qofallee lubbuu oromoota hedduu rasaasaan naasuu tokko malee akka ajjeefte ifa godheera biyyittii keessatti yaada ofii bilisaan ibsachuun akka hin danda'amne pireesiin bilisaa dhuunfaa keessaafuu afaan oromoon akka hin jirre mootummaa wayyaanee barattootaa fi uummata hiriira nagaa ba'uun gaaffii mirgaa gaafatan kamuu humna ittisaa qawwee hidhatee itti bobbaasuun jumlaan akka ajjeesu barattoota oromoo manneen barumsaa garagaraa fi yuunivarsitiilee keessa seenuun doormii keessatti akka ajjeesaa jiru badii tokko malee uummata oromoo mana hidhaatti akka guuraa jiru manneen hidhaa keessatti reebicha akka maleen haala suukaneessa ta'een beektonnii fi hayyoonni oromoo lubbuun isaanii akka qisaasamaa jiran keessaafuu hidhamtoonni siyaasaa otoo mana murtiitti hin dhiyaatin mana hidhaa keessatti akka ajjeefaman har'as oromoonni kumaataman lakkaa'aman hidhaa walfakkaataa irratti akka argaman ummanni oromoo miidiyaa kamiinuu gochaa wayyaanee fi darara irra gahaa jiru dubbatee akka hin saaxille ugguramuu isaa mootummaan wayyaanee seera ofiif tume sirna federaalizimii diigee lafa qotee bulaa saamee qotee bulaa oromoo gabrummaa daangaa hin qabneef saaxilaa akka jiruu fi kan kana fakkaatan mootummaa idil addunyaaf dhaabbilee mirga dhala namaaf laalatanii fi biyyoota guddinaan badhaadhaniif walumaa galatti addunyaa maraaf gabaaseera Amnesty International biyyoota akka Ijibtii fi Siriyaa faatiif tumsa walfakkaatu gochuun saboota mootummaa abbaa irree jalatti kufanii dararamaa jiraniif dirmannaa biyyoota ummattoota addunyaa argamsiisuun
gumata gurgudda taasisa turunsa yaadanno dhiyooti. Haala kanaan qurannoolee garagara gaggeessuun haqaafi dhugaa Oromoo addunyaatti beeksisuun dhaaba kana qabsoo bilisummaa Oromoof gumaata guddaadha. Yoo xinnaate gochaan wayyaanee saaxilamee gargaarsi afaan faajjiin wayyaaneef kennamu irraa dhaabbannaan wayyaanee keessi ishee burkutaa'ee jiru kana Oromoon xinnumashee achi ofirraa dhiibnaan akka daaraa taatu mirkana shakkii hin qabnedha. Yeroo har'aa gaazexeessitoonni dhuunfaa kan habashootaa tokko tokko biyya keessatti argamanillee gochaa wayyaanee kana balaaleffachuun yaaddoo balaa biyyittii kanarratti dhufuuf jiruuf gaafatamummaansaa kan wayyaanee ta'uu ibsaa jiru. Biyyattii keessatti afaan mana hidhaa hunda keessatti dubbatamu keessaafuu qaallittiitti dubbatamu afaan Oromoo qofa ta'uurraa kan ka'e maqaan mana hidhichaa afaan Oromoo jedhamee geeddaramuu akka qabu barreessaa jiru. Kan beekamuu qabu yoomillee taanaan dararri olaanaan qabsoo olaanaa dhalee galma ga'uu kaayyoo keenyaaf injifannoo keenya dachaan mi'eessa malee qabsoo keenyarraa of duuba nun deebisu. Kanaafu wayita uummanni addunyaa sagalee keenya dhagahaa jiru kanatti jabaannee qabsoo keenya daran yoo finiinsine ni milkoofna. Qeerroo bilisummaa sadaasa 17 bara 2014. Inuma tiksee maleku lato ashuffee badda looninga abbisu. Inuma rafee maleya lammi tokkuma dhabu namarra abbisu. Allayyaan allayyuma maaltu wallayya anuru fajadei alagana laguma alagana laguma maaltu walaga adam firajadei koborta orminama batu yo abano fi batate malei roro ormarra duftei roro dinarra duftei maaltu namado o abado watamale malo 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 biya orma adakunna man ibu galunna man ibai biya ofi ya gaddisa garbu adunna man argu jaran cham sadufta mo birra aya sawilenko o saya no bori i cham sa sinufnu birra Chamsa sinufnu birra kinufnu kalo nutti bitani e kalo nutti bitani kalo nutti bitani furdannan albe e dannu fitani malo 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 jabbilo tako ya jabbilo ta oda jala in kanna manya tunu kessa jiran jabbilota ko ya jabbilota oda jala in kanna manya tunu kessa jiran amalo masangamala fambatu masangamala fambatu talba fatafa katati talba fatafa katati tokko duwe tokkonta walgagala fatati Gaggala fakata Emule agar bacisa Wano fi maltu gaddisa Emule agar bacisa Wano fi maltu gaddisa Masanga mala fambatu Masanga mala fambatu Talba faca fakatati Talba faca fakatati Toko nyate toko ntau Walgaggala fakatati Walgaggala fakatati Emule agar bacisa Wano fi maltu gaddisa Emule agar bacisa Wano fi maltu gaddisa Kana gadi taafi chalesa Ilma nama kero jabesa Odu soba malip odesa Saba kulkullu ma turesa Emule agar bacisa Biya o fi maltu gaddisa Emule agar bacisa Biya o fi maltu gaddisa Kana gadi taafi chalesa
saba kulkullu ma uresa ye mule agar batisa oromia ma tu gatisa ye mule agar batisa oromia ma tu gatisa sanga ofa jannan ofne bane shakariti ushane imbitata ushanta mam bitagarini ya alama qawe ha antola labanini labanini ya mareyo duke jabanga labanini ya mareyo duke jabanga maiya amboke salola atashakar gaye matani apani so duke il majiram badu makani burea gatidu boso masi el mati itendidu burea gatidu boso masi el mati Fitaurar yimar goshu bara 1872 marra hanga 1876 erga badache maccawe raru fitikennamen hala barbadamen fitan basu daddabun taklaymano tarkan fidabalata humnalol tummaqinan tofta jalmichumma yokan diplomasi fi sirnakennaman immaban sori gala amaroni dache macca akkawe raru Qadida wannabe gantumman abishinar kadinaati akka kufuf akka kiye famutasisun warren durati ragalen barota 1876 hanga 1877 rasa dalta samma kararas darasun abishef wada kennaf sirna kennama qopese ergutu himama sirni kun karaba kabu insan gojjamota bakkabu un kanabishe waligale qadida wannabeti qadidan namota shanbro walin Wada kennama gojjamota kana rawachuf gara horrotti dufe. Wada fi sirna kennama kun marsala makan qabu inni dura beenacha farda warqirra tolfame ture. Beenachi farda miya morma fardatti diram inni lammaffa gindosi bilafi akaso giddadaku wada kan galame fi tured. Sirni kennaf kennama akka tobata fi toban oromotti kakun abbate tumurame. Ergamni qadida hariroda rasufi abishe karawara ana hafe naga akka mariyatan halami jesu ture wadan kun marti kan geggefame qadida isarras adalifi darasu bakka buefi abishe giddutti ture bulti murasabod amarotin ras darasabbat e bondursaman kannen akka qadidan walin qabiye horro goda kokor qubatan Kokoritti buufata aftarsiimo waraana erga mijeeffatanii booda gara biishee dooyoorraa tilmaamaan kiiloomeetira 16 fagaattee dirree balloo wiirtuun lafaa ol ka'aa gaara ol ka'aa yookaan gaara iddoo tarsiimo waraanaaf mijatudha. Kokor kellaa daldala horroo iddoo ashuurri daldalaa itti funaanamuu fi iddoo hulaaleen daldalaa gara dooyootti qajeelchuu fi inni gara amuruutti geessu walirraa fottoquudha. Duula goodaa kokor. Bara 1877 fi kiyyeeffamu abishee akka ragaaletti hurraan dhala sadii bara 1877 guyyaa jimaataa abisheen ganama ka'ee namoota isaa waliin turanitti hibboo manaa ba'ee mana jedhe namni boosaa hiiku dhimnaan haati manaasaa hiituun birbirsa akkajjiitii jettee deebiste. Inni achitti mana jaaruu barbaadee waan tureef hibboosaa kana himate. Barfata ka'ee akkajjitti korma qalee daddarbatee fi dhibbaayyuu guutuu qabateen nama fardaan dhufaa jiru fuuldura isaatti arge. Namtittiin fardaan deemtu kun maali nattiin taanee jedhe. Gannatiin bira ga'ee akka maarotiin kokor buufatan itti hime. Abisheenis battala kana dhageetti loleesaa garii waliin gara kokoritti qajeele hiituun biqila dhibbaayyuu guuttattee qabatteerraa akkarraa habbuuqqatu yookaan dhugu gaafannaan maaloo keessummaa dhufee balbala na buufateen ta'aaree jedhee jedhe gannatii aagaa nama duraan dhimma afuulummaaf horroo keessatti filamee gara goojjamiitti kan ergamedha birbirsa akkajjii dugda akkajjii gubbaatti kan argamu
birbirsa guddaa fi jabtaa kan hundeensa holqa qabu daldaltootaa fi imaltoota garaa garaaf iddoo aara galfii yookaan bultii fi dahoo dheessa roobaaf itti baqatamaa akka ture ragaaleen ni eeru. Abiisheen haalichi mala malame ta'uu waan hin hubanneef isheen kanaan dura mo'amte natti araaramuuf qe'ee koo dhufte kaa jedhe. Inni kana jedhu malee abbootii biyyaa bebbeekamoo gaafas isa waliin turan kanneen akka daagaa horoo fi dabaloo gannaa garuu ifa baasanii yaada Abiishee kana mormuu isaanii eerama. Abiisheenis adeemsa goojjamootaa kana gonkumaa fudhachuu akka hin qabne itti himan. Daagaan horoo lakkii saggoo goojjamoota haleelanii ofirraa deebisuu malee isaan waliin mari'achuun gowwummaadhaa jedhe. Kakuu qadiidhaan kakates akka hin amanuu hin qabne itti hime. Amaarotiin kakaa hin beekan waadaa galanis eeguu hin danda'an kakuu gananii siqaluu danda'u jedhe. Dabaloo gannaas wawuu koo jaallu kun gowwummaadha tasumayyuu amaaraaf abidda garaa jalan qabatan jedhe. Abiisheen garuu hima kana hunda bira darbee kakaa kakatan amanee deeme. Loleen Abiishee guyyaa duula dirree kokor lakkoofsaan 1,000 ta'u. Abbootiin biyyaa horroos amanamummaa amaarotaa shakkan dursa iddoolee tarsiimuu waraanaaf mijataa ta'e qabatan. Daagaa horroo loleensaa dirree kokor kallattii kaabaan of eeggannoon akka dhaabbatan ajaje. Dabaloo gannaa ilmaansaa salgan dabaloo jedhaman kallattii dhihaan qubsuma amaarotaa irraa siqanii of eeggannoon akka dhaabbatan taasise. Dabaloon ilmaan isaatiinis afaan farda keessan irraa konkona yookaan cancala akka hin baasne gaachana keessan irree keessan irra miila keessan faanarraa akka hin kaasne akeekkachiisaa ofiin gara buufata amaarotaatti siqe. Abiisheen meeshaa waraanasaa akkuma qabateen kokor iddoo amaarotiin dunkaana buufatanii isa eegaa jiranitti dhaqe. Qadiidaan isa simate. Kanneen akka soorii galaa immoo turjumaana turan. Akka toobata Oromootti namni nagaaf adeemu meeshaa waraanaa yookaan eeboof goraadee qabatee mana waan hin seenamneef balbala dunkaanaa irratti warra turjumaatti hidhannoo isaa kennee ol seene. Erga teessisanii Abiishee harka qullaa nama meeshaa waraanaa hin qabne itti nammanii gaadiyan sana booda dibbee didib hillim sillim godhan. Rukutamuun yookaan dalleqamuun dibbee gaadiyamuu Abiishee mul'isuuf. Kana booda amaarotiin qawwee musqueetii fi saboo hidhatan haleellaa oromoota irratti bananiin walaleeluu fi walajjeesuutti ce'e. Abiishee umurii geessummaa naannoo waggaa 42 guraan dhala 3 bara 1877 dirree duulaa kokkor irratti harka diinaatti kufe. Guyyaan isaa jimaata jala bultii hiiqaa sooma faasigaa yookaan dilbata amantoota ortodoksiiti. Abbootiin ragaa taateef ta'iinsa duula goodaa kokor walkaachisoof walfaccisoo ta'u eeru. Wal waraanuun battala eegaleen gootonni Oromoo ajjeesanii kufuutti kutatan 10,000 keessaa gara 20,000 kan ta'an harca'an. Gaafa duula kokor daagaan loltoota isaa qubsuma amaaraarraa siqanii iddoo tarsiimoo waraanaaf mijataa akka qabatan erga ajaja kennee hamma lolu lolee booda habee hambaa godhadhu jedhee loltoota isaa afan waliin miliqe. Kanneen akka dabaloo gannaa wareegama lubbuu kaffalan. Oolmaa dabaloo gannaa qabaa dhowwate harka kennuu didee amaarota hedduu ajjeese booda goraadeen tuffee isaa muramee du'e. Obboleessa Abiishee Dooree Garbaas gaafasuma qaamni saalaa isaa irraa murame. Salgan dabaloo garuu hamma waraanan erga waraananii booda bosonatti galan. Amaarotiin waraana kana booda Abiishee firoota isaa dubartoota Oromoo mimmiidhagduu suuraa fi qajjisa qabdu beelladaa fi qabeenya argatan hunda saamaniif booji'an guduruu keessaan laga mormor malkaa hulaami juufi tarkaanfata ginnoorraan goojjametti kutan. Abiisheen erga kiyyeeffamee booda adeemuu dide. Kanaaf goojjamootiin harqoota itti hidhanii fi qotiyyoo waliin walitti camaduun harkifamee goojjametti geeffame. Egaa dhaggeeffattoota keenya ammallee seenaan goota Abiishee Garbaa hin xumurin jira. Sagantaa itti aanutti kutaa 6 waliin ilaallaa. Horaa bulaa. Maasaan gamaa lafan baatu talbaa facaafa kataa.
Wal gaggala fa'tatati Emule agar batisa Wano fi maltu gaddisa Emule agar batisa Wano fi maltu gaddisa Masanga mala fambatu Masanga mala fambatu Talba baca fa'tatati Talba baca fa'tatati Toko nyate toko nta'u Wal gaggala fa'tatati Wal gaggala fa'tatati Emule agar batisa Wano fi maltu gaddisa Emule agar batisa Wano fi maltu gaddisa Kanagadi tafi alesa Almana ma kero jabesa Odu soba malip odesa Saba kulkulu ma uresa Emule agar batisa Biya o fi maltu gaddisa Emule agar batisa Biya o fi maltu gaddisa Kanagadi tafi alesa Almana ma kero jabesa Odu tara Odesa Saba kulkulu ma uresa Emule agar batisa Oromia maltu gaddisa Emule agar batisa Oromia maltu gaddisa Sanga ofa jennan Ofne bane shakariti Ushani imbitata Ushantamam bitagarini Ya alama kawe Antola labanini, labanini ya Mareo duke jabanga Labanini ya Mareo duke jabanga ya Amboke salola Atashat gargae matani Apani siyo duke Ilmajiramba du makani Bure aga didu Boso masi ilmati itenditu Bure aga didu Boso masi ilmati itenditu Iyandanko nugi jimata Kabajamtoota raggeeffattoota keenya qophii keenyarraa hubannaa gaarii akka argattan ni abdanna. Sagantaan keenya kan guyyaa har'aa xumuree jira sagantaa itti aanutti hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Injifannoon uummata Oromoof gadaan gadaa bilisummaati.